Dura baase gaafa dura baasu gaafa sana abbaa kiyyaa fidee kan immoo. Maallaqa ni fadhaa mucaan kun. Abdurrahman Hussein maallaqa maallaqaa ni jeere. Teepiin dhaggeeffata. Ilmoo Jee jire. siifteedhaan mana madumsaatti kheyrii hojjesiiftee akkasiin gabatte ilmoon si jallannaan jiruun si marraatti. Kanaa miti kanaa miti dur tokko bara wanni sun eessa kutasi meena yaadadha bara. Garuu gaafa san kaasataan jiraa bara hin jiru amma laayinarraa. Rabbi yaa ilaahii karaa barru dhabnee malanuu. Ay zamaanoon har'a zamaanoon dargaara fakkaataa Mana hunda dhoysiti sattaratee. achi keessa teessee waan gaarii hojjetti. Qoy zamaanoo meena sinan qamaarra qamamu. Yaa Rabbii koo gaarii imaana nu guuti sabriin nu ijaari. Zamaanoo. Karaa Rabbii qabatuuf warri tattaafatu eessa karaan ji'i kan faana dhawatu addunyaa akiraa kan milkii jaalatu. Namni islaama ta'uu nama filatama filmaata harka baasee hin shuumne ilmi namaa. Raayyaa Inni buutee namni walitti garangalchi. shuume namumaan shaarama. Ati nu gargaari yaa Rabbii koo gaarii imaana nu guuti sabriin nu ijaari. Ibsaan keenya Ibsa. kuni amala hin qabu. TikTok erga banatee nama walitti diru. Awwa ibsa. Adabadhu jehee hoggayyuu kadhannu. Jimaa Yaa qameera. ibsaa koo gaarii adabadhu Jimaa taa'ii. qameera. Imaana Akka nu ijoollee guuti sabriin nu ijaari. Aha, welcome. Jimaa qame ibsa. Jima qamoo jira. Rabshaas akkas hin godhin. Har'a ibsaa luluqachaa jirta? Ee wallaahi natti tolte zamaanu imaamata maradhee dhufaa qo'anis. Mataa kamitti imaamata marta? Boo xiyyaa darsaa daba dhugaa. Imaamata kana mariiti. Har'a booda keessaa Mataan baatu isaa gana jaarra. qabu. Qishaa tokko imaamata kamitti Shaggooyyeef. marta? Zamaanu. Guddaa sana amaru gurraacha barana Mustafaan kanneef. Mustafaa Abbaa Jamal moo? Mustafaa Abbaa Jamaal dirree hidaatiin dhaqee akkasumatti hin kannineef hanqalliidha jee. Haarawa hakkee kana? Hakkee kana ka jajjabaa sanu. Midawwarri isaa sanuu xarii qabaa as gubbarra xarii. Midawwar ibsaan bikka bikka du'aayitiin dhaqeeti suugoo diddiimtuu irra nannaqeef duraa balleessi. Shittoo tabaatu san itti naqe. Suugoodha irra nannaqe ruuza gisee nyaannu bakka du'aayii gisee jire. Ibsa Ibsaan wanni laaballeessa ibsaan. Ibsaan ibsaan gizee gartee bakka du'aayii dhaqe if tuttuqa. Maasha Allah. Maashaallah. Miti ibsaan Yaa Rabbi qajeello si biraa itti nu qajeelchi mitiraa wanta wanta haate malee bilaash nu lafaasisinii ilaa ebbaa galataa hamtuu nu wallaalchisinii wanta wanta haate malee bilaash nu Laayu qamaasisinii. lafaasisi. Way mi'a. Ah! Wallahi barsi. Way Haalli kas hin geenye teenyaa haalli kas hin geenye teenyaa nullee baasii Kakale taa'ee muraada bisi nuguuti muraada keenya. irraa tolu wallaala. Pa! Ibsatul Yaa mushabshab Rabbi yaa. anis midawwara naa fide ibsa obboleeyyan dhalaa suutiin qabu. Silaa naa fidanii obboleeyyan dhalaa suutiin qabu. Haay. Eenyu keessatti arrabsu jirti? ربنا آتنا في الدنيا حسنة Obboleeyyan dhalaa أبو قال تعالى مالي في الدعاء نقول maarifaan teessan siin argineera. Maarifaan teenyaan erkine tana wanni tuna indooyyi Zamaano. tuna nafa gaafa hajji deeyte. زمانه انتربيز ورو برباد شي Maal baatee Intaan intaan. اوكي زمانه قدمو استوديو بعد جاتن قد ana obeelli na godhe arba. Bu'aanuma goote malee irra deebite. زمانه جتون ان جتو زمانه مال سيباس مكان كاي خدوغا ان يم زمانه ادا ديس بو امامتي امامتي قوي او خبط ولا غران سي ولا انتربي ملكانا Tubarra na goota. Kophatti. يا قص ولا فراندا مالا انت ندبي نمي Hin deebine. انا اولي ور Wanni naan jala kee. Wallahi ani ibsaa. Interview jetteen. San booda wal agarree egaa isin adda baane booda. هيا Wallahi ani ibsaa kana hedduun jaaladha nan jee wallahi himtuu siin qabu. Wallahi. Ni kakadha silaa ilmu islaamatiin. Aboo Jamaal wantan gurbaan guyya san ukkasi lola. Beekaa fi beekaa fi dhugaa beekaa fi ani ibsaa hedduun jaaladha ni kabajaan nan jee obboleessa kiyya gizee hunda. Ammeenyaaf hin jenne an gizee sanas gubbaa teessanii haasoftan sanuu gizee abbaan haqaa jiru sanii wal ibsaan an ni beeka jeetii an qoosutti akka jiru. Warra magaalaa obboleessa kiyya. Isaa aarisantu waan biraa fakkeesse malee an qoosuun ture an silaan qoosuu baadde maaliif akkas koflaa serious as gubbaa hun taa'ee waliin arrabsuun an jenne. Ala, ano ba yan? Ana fi mujud ana maa fi. Jamaal amma dhufte. Qaalicha nama dhufte. Assalaamu alaikum. Assalamualaikum. Wa alaikum salaam. Sala. Sala? Qaalichan. Adero. John John. What? Jamaal jeen kan maqaa isaanii beekta. Eenyu? Apaw, di ko naman kayo naiintindihan. Mimute ko muna kayo, okay? Magbibigay na muna ako ng mga pampa-treasure bag sa inyo mga kasama para magstay muna kayo. Okay, o 200 to best, 200. Iyang-iya naman ako sa... Ay, hindi. Okay. Zamano funyaan kiyyara guddaadhaan jira jeenee gumuuti firaa godhe kana maraataa. Maraataa rabbi nutti fide. Gumuuti firaa godhe. Eessaa deema silaayin? Hin beeku ani. Gumuuti firaa godhe. Funyaan kiyyara guddaan jira jeenee kun bal'aan guddaa akkam kun. Asuma cinnaalaa kan. Yaa Rabbi qabu. Yaa Rabbi dhaabi. Yaa Rabbi dhaabi. Yaa Rabbi dhaabi. Asirratti jara keenya maal abdiin tun? Eessaa fiddan kana? Istiidiyoon nu fiddeesi? Rabbumaa fidee qabrii gara galchaa itti ofi zamanu. Rabbii jiraatana yaadaan du'ini ameesi jaalala sirraan guhini haa bareeddu hireen hubni sirraan tuqini. Akkas. Kun ammayyaa mangisti. Ilmi namaa namatti yaada mata beetiin ol kanneeti yaddoo rabbitti. Roobni roobee baddeessa rabbi malee naman qabu as keessa. Aboo namni tokko abaaboo namni biraa tokko abaaboo takka. Obsaa koo thank you habibi yaa fannaan. Abdishaa obsaa jedhaniin alfannaan alfannaan bareedduu obsaa thank you. Ijoollee fiqirii ijoollee fiqirii akkanaa tana maaf follow follow hin goone follow everybody. La ilaha illallah ya malazi ya dawazi ya dabiqa ya dabasi. Dama akkana miti. La ilaha illallah ya malazi rakata hunda si beeka rakobasi. La ilaha illallah ya malazi dheebata hunda si beeka dheebubasi. La ilaha illallah illallah. Dhaqabaadha kakufee gara addaatis ol qabaadha. Akkas yaabamu. La ilaha illallah dhaqabaadha kakufee gara addaatis ol qabaadha. Allah. La ilaha illallah sitti deessi. An fayyaan qabu yoo raajiina keessa. Jarana maal abdiin tun taaptaa gootanii maal kuusu gootanii immoo simu. Sitti deessi. An fayyaan qabu osoo raajiina keessa. Bareedduu milkaa'e milkaa'e bareedduuti mangisti si haa milkeessu. Zamano bareedaa ibsaa si jaalataa amba maaltu dhibee. Bareedduu koo bareedduu mangisti thank you. Zamano maal wanti laaqee koo. Waliin laaqeera. Gurbaa kana afaan maan qabne. Kamne suba kun kuma jaafoo irra jira kamnuma deemaa kam. Warri biyya isaanii istiin qabu. Warri biyya isaanii istiin qabu. Istiin qabu. Kuma jaafuu kannaniif. Eessa yaaboo biyyi isaa biyya isaa taraggalla. Bareedduu tiyya galatoome itti mangistiiti. Miskiin Oromoo. Abdi Shaakoo, Abdi Shaakoo, taayimiin. Yaa malaasii, yaa dawaasii, yaa dabeekaa, yaa dabaasii. Zamaan ol tarbiis ooluu barbaade. Dhaqqabaadha. Kakufee garaa addaatis ol qabaadha. Zamaan ol tarbiis ooluu barbaade as bahin jira. As bahee haramin as baha. Wayaan baafadha. Shee komeetan jira jala keenyaan shee ibsaa naan jaa dhuga banta shee ibsaa. Ibsaa abbaa isaa amma shee kam. Soomanii dhufee. Ibsa. Walaayeen bee dhufeen darbu nagaara. Okay. Yeah. Interview fadha interview. Heessuma argattee jedhanii wanti haa gaafachiisu. Bye bye. Riskii gurguddoo si kannee fooqii si haa jaarrachiisu. Heessuma argattee jedhanii wanti haa gaafachiisu. Riskii gurguddoo si kannee. Zamaan dhaggeeffadhu. If guddisaasa. If guddisaasa hin taphadhu kan. If guddisaasa. Hin taphadhu kan. Warra mana isaa jirtan ani ishee ibsaadha waan. Akkana rabbiin ogu sultaana haa kanne akka tola fuudha. Hin taphadhu kan. Akkamitti raafna kana? Qoy raafna. Si akkamitti adda baafna kana geemu? Adoofi mee adoofi zamaanu. Taap taap godhaa hogguu sana deddeema. Mana isaa dhaqasee. Waan hin beekne maatu itti duraanati. Dhumatee amma. Hayi. Kuitiin godhaa qabe. Waan hin beekne maatu qofa. Gabartichan. Hayyee. Kabajamoo fi jaalatamoo ilmaan Oromoo kutaa 11 bakka bahaa dhiyaan seentanii daawwachaa jirtan adhaan dhufu. Adhaan tana namni qabannee isin dhiyaannee kabajamoo fi jaalatamoo obbo Zamaanuu Qureeshii jedhamuun beekama yeroo hedduu miidiyaa kanarratti. Isaan waliin turtii gaarii isin jennaa ta'an daawwadhaa asumaan sheer koppiliin gochuun dagatinaa. Zamaanoon gaa'ee nama bakka sargii dhaqus caffaruu nama dawwaa godhus dawwaa sirriitti irraa dhukkee irraa kaasu keessaa. Interview miti tun. Nama agarsiisu. Ani viidiyoo isaa takka walumaan laalla. So laalee ture namni kun akkamii natti tolee ture viidiyoo sanis isin agarsiisa. Aboobus. Naas naas galatooma galatooma. So zamaanoo jechuun dhugumatti nama jaalalaati. Garuu immoo zamaanoo jechuun isin agarsiisa. Okay eessatti argeesse? Isaa tafatuun argee. Wayyoo wayyoo viidiyoon sun harkaa baate zamaanoo. Isan dhiisi amma waan na gaafatu feetu na gaafadhu. Na harkaa baate na harkaa baate. Okay. Hin ta'u interview amma yaadadhe. Hin ta'u. Maaliif hin taane zamaanoo? Wallaahi interview maallaqa ammallee hin ta'an. Maali? OBN hin dide hin ta'u amma yaadadhe. Amma dhiisi dhaggeeffadhu. Hin ta'u hin ta'u maallaqa malee interview hin ta'u. Osoo BBC interview si godhe naan jee abadan. Jara keenya abaaboo sadii guutaa. Ozil galatoon. Guutaa guutaa. Abaaboo sadii fidaa dabaale. Okay zamaanoo. Maqaan kee Ibsaa interview hin ta'u maallaqa malee interview na caadhaa abadan. Riyaa kiyya thank you. Namni biraa tokko abaaboo. Thank you bareedduuti. Aboo guutaa kuraa galaan immoo eenyu ijoolleen jettu sun maal abaaboo lama namni adda addaa maal hin darbin maal haarsitan. Miqanyaa zamaanoon duraanu. Naan guunne wallaahi gamme. Naa guutee. Naas. Naas. Mee miqanyummaa maal akka ishiin jirootu eeganii nama kan. Thank you. Double guys. Bira kuchiisaa gurbaa kana. Bareedduu koo eessa jirti? Mi'aawaa koo thank you. Thank you yaa mi'aawaa yaa fannaan yaa fannaan. Wallaahi numa naarsita wallaahi. Double guys. Zamaanoo dhaggeeffadhu. Qoy dabilii sanatti aanaa kanneen si bira kutuun fadha. Okay. Zamaanoon bira kutuu fadha. Double guys. Ah. Dabiliin xiyya qottee bakka dabiliin. Maa bantan duraan qabaatti kan nuun qabne. Naas kuraa gala. Zamaana dhaggeeffatu. Hirkiri dhiisi. Hayyee hayyee abshir mi'a waaqii. Kabajamtootaa fi hordoftoota ilmaan Oromoo Interview yoo interview taate maallaqa malee godhu ibsa. Unoo leenci tokko naa kan interview nu godhe. Annasaa ani dide miidiyaa dila tokko dide nasaa. Zamaanu. Ara naas naas galatoom dhugaa galatoom. Harargee King. Awwa Harargee King wallahi nama galataati bara. Wallahi nama galataati. Zamaanu. Waan si gaafadhu an saayiba kajimi. Bar la Oromoo tana wal miskiinomsinee wal finne ani interview maallaqa malee hin ta'u ibsa. Naa kafala interview. Ana mucaan tokko na hammatee akkamitti hin ta'eef wallahi nama hedduuf hin ta'e akkamitti. Gowwaa reeti. Ati gowwa. Gowwummaan ta'u wal guddisuu taate. Ana amma dhiyoo tana ni kafaltanii hin jeen TV biyya tanaatiin jennaani lakkii jaan beekamtii kee cimsinaa jaan beekamtii an beekamuu fadhu an taayitee lulluqadha sa'aatii tana sa'a lulluqataa kiyya kana kan hin dabarsu naani kafaltanii akkas taatoo hayyee jaan anis hayyee jeetin dhiise. Maa akkas rakkoo yoo qabaate yoo akkas ta'e jimaa siif hin bita waan jimaadhaa siif hin erga wallahi ammas erga amma hin taa'es taa'e. Akkaawuntii ta'etti maali dira hannu. Kuma takka akkasitti interviewun ni ta'a.